Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa har'a immoo mata duree adeemsa gara gaa'elaatii fi cobuu dhiiga durbummaa jedhu barreeffama gabaabaa tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Asumaan hanga dhumaatti akka nu hordoftan isin jajjabeessaa kallattumaan gara mata duree keenyaatti ceena. Adeemsa gara gaa'elaatii fi cobuu dhiiga durbummaa. Dhalachuun namaa callisee utuu hin taane biyya lafaa kana irratti sababa tokkoofi. Sababa uumameef adda baafatee isaafis jiraatee kan darbu muraasa ta'uu akeekni isaa garuu kaayyoo uumameef sana raawwatee haa darbuufi. Gaa'elli kaayyoo isa dhumaa miti. Haa ta'u malee kaayyoo keenyaaf riqicha nu baatu yookiin riqicha nu nyaachisudha. Riqicha kana irra ce'uun dura waa'ee riqicha kanaa beekuun ogummaadha. Kanaaf dargaggoonni keenya yaada isaanii miira qofa irra kaa'uun gaa'ela gaarii barbaaduu osoo hin taane wanta gaarii hojjechuun gaa'elaaf barbaadamuu filachuu qabu. Ergasii Waaqayyo Gooftaan namichi kophaa ta'uun gaarii miti. Kan akka isaatii kan isaan gargaartu an isaaf nan tolcha jedhe. Kanaafis Hewaaniin yookiin Hawaa Addaamiif yookiin Adamiif uume. Gaa'elli dhaabbata Waaqayyo dhaabedha. Dhaabbatni tokko yoo milkaa'e biyyaafuu bu'aadha. Yoo ijaarsa bade garuu ofiifuu ni kasaara. Dhaabbata kana hundeessuuf dursa maaltu akka hojjetamu qo'annoo fi qorannoo baajata barbaachisu galma isaa fi kan kana fakkaatu dursinee qopheessina. Gaa'ellis qophii fi haalduree barbaachisan ni qaba. Turtii nuti gaa'elaaf of qopheessinu kun garuu qormaata guddaadha. Haa ta'u malee nama qormaata keessa darbetu eebbifama. Barreeffamni kun yeroo qormaata kanaa irratti xiyyeeffata. Bara keenya kanaa akki filannoo gaa'ela keenyaa xiqqoo waan dogoggore fakkaata. Sababni isaas xiyyeeffannoon keenya isa bakkeetti mul'atu irratti waan fuulleffateefi. Inni bifa jedha. Akkasumas amma immoo qabeenya jechuu jalqabeera. Isheenis qabeenya jetti. Akkasumas ammoo of jaallatummaanis ni jirti. Gaa'elli dhugaan immoo jaalala irratti hundaa'aa jedha. Yoo argameef inni bakkeetti mul'atu hin barbaachisu jechuu miti. Garuu ulaagaa ijoo yeroo ta'u gaafa inni ijoo jedhame sun darbu gaa'elichi rakkina keessa bu'aa jechuudha. Wanti xiinxaluu qabnu kamtu dursaa kamtus booda dhufuu danda'a isa jedhudha. Yoo jaalalli jiraate waliin hojjechuudhaan duroomuu ni danda'ama. Jaalalli yoo dhibe garuu qabeenya bu'uura godhachuun walitti dhufuun nu jalaa bittimmaa'uu danda'a. Bifnis akkasuma akka fixeensa ganamaati. Ni harca'aa jechuudha. Yoo keessaaf ala ilaalle jaalanne namni uumamaan tokko ta'uu isaa kan ka'e burqaa jaalala hundumaa argachuu dandeenyaa jechuudha. Bifa qofa yoo ilaalle garuu inni akka fixeensa ganamaati. Kanaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya mee of jaalatummaan maalii isa kan haa ilaallu. Uumamumaan yoo ilaalle shamarran umurii waggaa 14 kaasanii ija dargaggoota hedduu hawwachuu eegalu. Umurii waggaa 15 kaasee miidhaginni isaanii akka ilillii birraa yookiin akka xoxxoroobaa arfaasaati fakkaatee dargaggootatti ni mul'ata. Akkuma kanas ammoo kun dhugaa lafarra jirudha. Umurii kanarraa kaasee gaaffiin jaalalaa toora galee akka bishaan lagaatti dargaggoota irraa yaa'uuf eegala. Haa ta'u malee yeroo kanatti isheenis to'annaa maatii jala waan jirtuuf deebii kennuu irratti kan rakkattu hedduudha. Kan deebii kennus hin jiru jechuu koos miti. Kanneen dura sodaa maatii jala jiran ammoo guyyaa tokko sababa garaa garaan maatii irraa siquun isaanii waan hin oolledha. Sababni inni guddaan barnoota. Gaaffiin akka bishaan lagaatti yaa'uuf ammallee ittuma fufuu ni eegalaa jechaadha. Haa ta'u malee amma deebiin ishee dura barnoota koo xumuruu kan jedhu ta'uu eegalaa jechuudha. Of jaalatummaan asii eegala jechuu kooti. Gaafa umurii waggaa 23 hanga 25 gidduu yeroo barnoota xumurtu miidhaginni kan gaafa umurii 20 gadii sun jijjiiramuu eegalaa jechaadha. Egaa gaaffiin jaalalaa ammallee hir'achuu dhiisuu mala. Erga barnoota xumurtee booddee immoo sammuu shamarran hedduu keessatti wanti hasaasu yoo jiraate xiqqoon bashannana kan jedhudha. Amma of jaalatummaan hundee godhachaa dhufeeraa jechuu kooti. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota kiyya
amma osoo hin beekne umuriin waggaa 25-27 gaheera jechuudha. Kana hordofee ammoo miidhaginni dura ture sun gara guutummaan jijjiiramuutti dhufaa deemaa jechaadha. Kana hordofee gaaffiin jaalalaa dura toora galee akka bishaan yaa'aa ture amma hammi isaa hir'achuu ni eegalaa jechuu kooti. Yeroo kana isheenis reefu ofirratti dammaqxi. Amma egaa kan isheen ulaagaa tarreessuu eegaltu ulaagaa ishee ammoo kanuma qabeenya waliin wal qabatu jechuudha. Osoma akkas jettuu amma umuriin gara 30tti siqaa kan deemu hin dhabamu jechuudha. Amma gaaffiin jaalalaa sun suuta gadi bu'aa waan dhufuuf yoo kiristaana yoo pirootestaantii taate gara mana waaqeffannaatti deddeebi'u. Yoo kiristaana ortodoksii taate ammoo naxalaa gombifattee ganamaa fi galgala bataskaanatti deddeebi'u. Yoo musliima taate ammoo kan dur jalabiyyaa hin uffanne amma reefu jalabiyyaa uffattee gara masjiidaatti deddeebi'uu fi salaatuu eegaltii jechuudha. Gaafa umuriin ishee 30-35 gahu abdii murannaa irraa kan ka'e dhiiruma fedhe haa ta'utu dhufaa deemaa jechuudha. Sababni isaa immoo uumamaan yeroon da'umsaaf qaban kan akka kan dhiiraa waan hin taaneef yaaddoo cimtuuf saaxilamuu irraan kan ka'e kana murteessuu jechuudha. Amma egaa deemanii ulaagaa dura kaa'an haa fuutii kan fuudhee bultii isaa diige waliin carraan mana ijaarrachuu amma bal'achaa deemaa jechuudha. Dhugaan kun ammoo hedduminaan shamarran keenya biratti haa mul'atu iyyuu malee dhiirota keenya biras darbee ni mul'ata. Kanaaf yaa obboloota ko mee shamarran keenya gaa'ila isa sirriif gaafa umurii waggaa 16 itti yaaduun eegaluun dhiirri ammoo gaafa 20 guute ituu yaaduu fi of to'achuun gaarii akka ta'e asumaan dhaamsa koo dabarfachaa gaa'ila wajjin ijaaruuf nama gaarii attamitti argachuu dandeenya isa jedhu haa ilaallu. Gaa'ila wajjin ijaaruuf nama gaarii attamiin argachuu dandeenya? Yeroo waa'ee gaa'ilaa yaadnu keessi keenya namni sun kana guutaa, sanan guuttii, kana qabaa, sana qabdii jechuun waan hedduu tarreessina. Yaadni akkasii ofittummaa natti fakkaata. Nama yaada gaarii qabu feena yoo ta'e ofii keenyaa nama gaarii taanee argamuu qabna. Bor qulqullummaa kee eeggattee jirtaa jennee gaafachuuf har'a ofii keenyaa qulqullummaa keenya eeggachuun barbaachisaadha. Waan nama sana irraa feenu hundumaa ofii keenyaaf taanee argamuu dandeenya yoo ta'eef dursa ilaaluun gaarii ta'a. Yeroo umurii miidhaginni akka habaaboo birraa yookiin xoxoroobaa arfaasaa fakkaatu sanatti kanneen jaalala hin eegalle muraasa ta'us wanti fokkataan sammuu dargaggootaa haqaaqee jiru tokkos jira. Innis erga wal jaalannee yookiin wal kaadhimannee waliif amanamnaan miira keenya walitti dhibaafachuuf maaltu guyyaa fuudhaa fi heerumaan nu geessisee isa jedhudha. Haxxummaan kun xiinsammuu dargaggoota miidhee kaayyoo isaanii fashaleessee ofitti amanamummaa dhowwatee jilba buusuu irraa gad darbee gaa'illi maatii baay'ee wal amantii malee irra keessa akka waliin jiraatan diiggitiis fideera. Of qabuu hin danda'an yoo ta'e garuu haa fuudhan, haa heerumanis kajeellaa fooniittis gubachuu irra fuudhuu fi heerumuus isaaniif ni wayya jedhee Waaqayyos dubbateera waan ta'eef hundeen gaa'ilaa tokkicha innis jaalala. Erga haxxummaa kanaan sammuu wal joonjessanii booddee fedhii isaanii walitti obbaafachuu murteessu. Erga murteessanii booddee dhiiga mallattoo gaa'ilaa isa sirrii dhaabbachuu ittiin waliif mallatteessan hurufa yookiin hudduu mukaatti qalma aarsaa seexanaaf gabbaramu taasisanii coba durbummaa salphaalumatti bira darban. Yaa obboloota ko utuu gaa'ila hin dhaabiin hamma dhaqxee orma waliin ejjitu otoo waa hin qabatiin fuutee mana duwwaatti galfachuu siif hin salphatuure. Kanas miira ofii to'achuu dadhabuu hammam akka ulfaatu akka tilmaamtuufan jedhe. Obboleettii ko kan dhiiraallee Waaqayyoomatu argee isa adabaa. Sababa adabameefis isumatu qofatu hubataa. Of to'achuu dadhabuu keetiin jal'inni ati hojjettu garuu hundumtuu argee muka kolfaa si godhata. Lubbummaa kee bara jireenya keetti kabajaaf yookiin salphinaaf wanti si qopheessudha.
warri dhiiraa nama gowwoomsu jetta yoo ta'e, kun mala ittiin cubbuu shaakaluuf sammuu amansiisanidha. Waaqayyo sammuu waan isaaf ta'u yaadee murteessuu danda'u namaaf kenneera. Dhiigni durbummaa kakuu gaa'illi ittiin dhaabatuuf dhangala'udha. Baay'een garuu jireenya ittiin guduunfachuun utuu isaaniif maluu dhiiga isaanii lafa hin beeknetti aarsaa kafalu. Warri salphina isaanii akka ulfinaatti lakkaa'atanii qaroomina iyyachuuf yaalanis ni jiru. Ani har'a isa kana irraa akka of baraartaniifan isin jajjabeessa. Ulfinni kee harka kee jira. Egaa obboloota ko, qajeelummaa keenya kudhaama keenya kan uumamneef waan gaarii hojjennee mootummaa Waaqayyootti galuufi. Dubbiin gaa'ilaa garuu jireenya keenya keessatti taatee yeroo muraasa ta'ee utuu jiruu jireenya keenya du'a boodaa irratti illee dhiibbaa uumuu wanta danda'udha. Yoo karaa beekneef galma ni geenya. Kanaaf meeshaan nuyi ittiin gaaffii gaa'ela keenyaa deebisnee darbinu qajeelummaa ta'uu hubannee fuulduratti akka tarkaanfannu Gooftaan nu haa gargaaru jechaa asumaan qophii keenya asuma irratti xumurraa. Fayyaa ta'aa, nagaa ta'aa.